جلدي بوتو وصلنا جغستو والمالي مالكب نعزي طبي كابولا سيارة طبينا مگان گان کو مفتاح محمد انجرا ما گڈ نجما انا تکا چ گڈ ساتھ وجتا می سوما گند شاش منے و یہ راق ہے کو تے بلا او بتہ بالی دی دیم نے اکاتا موتنو مدبت کو پیسن کان ولی لا لوتا نور دو جري حبيب السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله كم جرتن كم جرتو نباتو نغارازي غارا جرا بغانا غانوفتني بغانا غانو ايدني انتينيا كا ما تينيا كا دو يغرو جي كنيا يم نولي لا lama keenyaate asitar gamnerra oso garamu tanno ke sanu dabartutin senin maka ke sanu tunu istani makanko taha balidin jedama konambula gende shasha manne zoni busate garinanno masjidati tolega galatoma ojino jetan bayena metola madaba halakan anko peson faidani samani madaba halakan anka kasuni faida baye qaba tokofa arama sriti tuachu lama famo bishan sirritti obaasuudhaaf sadaffa ammoo godoo sadarkaa isaa eeggate irratti ijaaruuf dabalatas sanyii akka gaariitti facaasuuf nu gargaara meegaa faayidaa madaba bifa kanaan qopheessuu haala gaariin nu ibsaniittu akkaataa madaba kana itti qopheessanii fi meeshaalee itti fayyadamtan osoo nu ibsitani ishii waa tokko rakkoo hin qabu meeshaat qopheeffadheeraa isin agarsiisuu nan danda'a egaa utuu madaba kana hin qopheessiniin duratti isuma isin argaanta kana madabiin amma qophaa'eera utuu madabii kana hin qopheessiniin dura sangaadhaan qoteen bulleessee sana booda meeshaa isa kanatti fayyadame jechuudha kun meetiriidha jalqabanni ammatti radhaane kunimmoo shikaalaa bakka ammatti radhe sana shikaala kana dhaaba achi ka'ee kunimmoo kirriidha akka madaba kan koona jalaa hin jajallanne kirrii kana ittidha kunimmoo zaappaadha achi kee zaappaa kanaan hanqoonfaraa kanammoo biyyoon olitti deebisaanii akaafaadha kunimmoo gidee akaafaan olitti deebifee ka'ee aramaa waan ta'e irraa naaqulleessaa reekiidha inni kunimmoo dhumarratti gaafa madaba kan koo sirreeffadhee ka'e kun obaabtuu bishaanii jedhama isaanan gargaarama. Baay'ee gaariidha meeshaalee nu barbaachisu meeshaalee barbaachisu sirriitti nu ibsaniittu akkaataa madaba itti qopheessanii osoo nu ibsitani. Ishii kun meetiriidha kunuun amma namatti rataadha madabii kan koo mitir kaayaa irrattan safaradha amma immoo amma shikaala rukutadha asirratti. Kana booda immoo meetira kudhan anaa safarta dheerina isaa achi beenu. Amma meetira kudhan kana irratti shikaala naa rukutti yaachi. Ilaa kana naa hidhachi irratti. Maalitti tolchi? Hoo! Duuba geessi. Egaa haala kanaan kirrii koo hidheetan eegan booda kirrii kana hidhee ka'een booda biyyoo kana as keessaan akaafaan olitti deebisa. Sanaan booda immoo zaappaan madabicha akkana qoonfareetan reekiidhaan immoo akkana biyyoo irraa akkana godhaa biyyoodhaa fi aramaa wanta irraa qulleessuudhaaf ana gargaara. Baay'ee gaariidha. Madabni keessan haala isinitti qabatan gaariidha. Ol ka'iinsi. Biyyoo bal'inni madabii keessaniis dheerinni isaas sirriitti kan namatti toludha baay'ee waan gaarii wanta hojjetame akkaataan lafa keessanitti qulqulleessanis baay'ee gaariidha. Dabalatas akkaataan madaba keessan karaan gidduu ba'e kun baay'ee waan gaariidha. Karaan gidduu bahuun bishaan itti naquudhaafis aramaadhaafis waan gaariidha waan ta'eefi haalli isin karaa gidduutti hambiftan kun waan namatti toludha.
garu halis madabi kesan kapten sirri te e wanti sirri facu qabdanu kallatti madabi kesani hinegam kunimmo madabi kesan kaninni tau qabu baha litet ani tau qabu kesan garu kaba kibbet kaini kai kun garu tau qabu marakisa kuni durumanu madaba kana akasuma tan ko pesa ture kumarra ko qab isin hojjeta ame soma kuni hojju mana mitti baajtu male wansa wan hamma kana garagaruma wan ko mitti fakka ega obata ha wa tinkamani yokan sirrit hojjachuni wa gari to ko rarga chuda fi kan yechuni mo madabin kesan kae juru kuni ka ba kibatti madabin kesan ka ba kibatti be hejechuni mo ujagutu adun bikila kesan isinjala me duranda bikila kesan isinjala me damechuni mo bua hamma barbaden hinargan yechu garu bahalitat yo debimne sasila guyagu tu adun madabakenyat baudan biklakenya nudura medurandau ganama fi galgala qofetti baudani biklakenya sana nufayadu adugu ya humna olte sana biklakenya ra ubunira yote biklankenya toku oso hingogini biklakenya gesinne da bidap akanu gogon durani siga akuma kana takka sa ture garu dasis erumatitun ijare jiru bishanis utuman sirreti obasu bikilan bayen kanajala gogutera idara konsa kanada arakonsa ega kanata e anis madabakanko bahadiyat kasetan garafuldatinan koppe ega obotaha yorokesan arsa gochuran mutanno kesan udabarsu daf bayegal thomas ninjeda isinis gal thomas ninjeda kaptiwan yeroma daba kopesuno taudaf kabu kesa toko flanno lafa murtesal kunisi laftikenya lafa nanno bishan salpati argachu qamnu fi lafa tabumman sabaye olka kanitane tawqab dabalatanis lafa lolan nanno brati dufe madabakenya himine tawqaba kapteni jon inila mafanya balini madabakenya metre tokko santimetre di dema oltawin qab kunisi malifi bishano basu dafi aramato achu ramnu rakisawante ti jon inisadafan kallati bahafi dihat debe kawda qab kaptini jo inner fafani olkainti madabe kenya santimetre kudani anga santimetre di dema tawqab sababni sasi ali roba nanno kenya olka da wante fi bisham madabe kenya ricise akannu dura himine goda